Ameen, ameen, ameen. Al tokko na ilaalaa joo keessan banadhaa, dubbadhaa, dubbadhaa. Mama sekevrasa prasa. Sirriidha garuu dhugaa miti. Inni hakiimiin siin jedhe sukkaara qabdaa, dhiibbaa dhiigaa qabda, kaansarii qabda, HIV qabda, maal qabda siin jedheera ta'a. Mama saka presia dika prozia. Sirriidha garuu dhugaa miti. Na ilaalaa, banadhaa boja keessan, dubbadhaa ofirratti. Oh mama sekevrazi prezika mama shia. Haleluuyaa. Maqaa Yesuusiin amma inni siin jedhame sun sirrii miti. Dhugaas miti. Na ilaali, manni yaalaa kan siin jedhe sun sirriidha garuu dhugaa miti. Si dhukkubee beekaa? Maal si dhukkuba siinii? Maal si ta'e? Ah. Manni yaalaa maal siin jedhe? Rakkoo qaba siin jedhanii? Sirrii siin jedhan garuu dhugaa miti. Ameen hin jedhu hizbiin kuni. Maqaa Yesuusiin si keessaa balleesseera. Jesus name. Yeroon kun siif yeroo keeti. Humna dhiiga hoolichaan madaa'uu isaatiin fayyifamtan jedhamee barreeffamee jira. Madaa'uu isaatiin fayyifamtan jedhamee barreeffamee jira. Bilisa. Bilisa. Gadi jedhi, ol jedhi. Bilisa. Manni yaalaa maal siin jedhe? Opereeshinii taata siin jedhanii? Eessa dhaqxee? Asallaa irraa gara Addis Ababaatti si barreessan. Maal siin jedhe? Manni yaalaa maal si dhukkuba siin jedhe? Tiruu kee irratti xiixiin ba'e. Bilisaati. Humna dhiiga hoolichaan ati bilisa. Harka koo laali. Humna dhiiga hoolichaan si duwwaa miti, ijoollee keetiif, mana kee, maatii kee Waaqayyo bilisa baaseera. Har'a akka asii deebite mana kee keessatti wanta haaraa, seexanni mana kee keessatti waan hamaa gochuuf ture, Waaqayyo garuu gidduu galeera naan jedhe. Ameen jedhi kaa. Maqaa caalu maqaa Yesuusiin inni sirratti hojjetame kana Waaqayyo diigeera. Mana kee keessaa Asteeriif Daani'el bilisa ba'aniiru. Maa inni Asteeriif Daani'el? Ijoollee keeti? Asteeriif Daani'el maal keeti? Ijoollee keeti. Waaqayyo abbaan koo bilisa baaseera naan jedhe. Milishaan eenyudha? Ha? Si bilisa. Nagaan sii ta'eera. Bay bilisa. Na dhiiga hoolichaan. You are free in Jesus' name. Hallelujah. ኢየሱስ ያድናል። Sinii galeeraa jechichi garuu hakiimiin siin jechuu danda'a. Dhukkubichi garuu si keessa jiraachuu mala, garuu dhugaa miti. Si keessatti humna hin qabu. Sababni isaa inni dhugaan Yesuus Kiristoos si keessa jira waan ta'eef. Iyyaa ameen jedhaa kaa. Inni dhugaan Yesuus na keessa jira jedhaa. Maal taatanii? Maal taate? Okay. ምን ሆንክ? ነፃ ነህ በኢየሱስ ስም። ከዛሬ ጀምሮ አንተ ነፃ ነህ። ቁጭ በል። አንተ ነፃ ነህ። በጌታ በኢየሱስ ስም ነፃ ናችሁ። Mee ani bilisa jedhaani. Jedhaa, dubbadhaa, ani nagaadha jedhaa. Ani nagaa argadheera jedhaa. Harka keessan ol qabaa. Humna dhiiga hoolichaan amma dhiiga Yesuus Kiristoos mana keessan golbobeera. Dhiigni hoolichaa mana keessan golbobeera jedhe. Dhiigni hoolichaa mana keessan golbobeera. Dhiigni hoolichaa mana keessan marseera. Waaqayyo nagaadha. በጣም የሚገርማችሁ እምነታችሁ ከፍ ይበል እስቲ። Amantiin keessan ol ka'u mee. Haleluuyaa. Amantiin keessan ከፍ jedhu mee, እምነታችሁ ከፍ ይበል እስቲ። 0 ዲግሪ ላይ ናችሁ፣ እስካሁን አልመጣችሁልኝ። Hin dhufne haga ammaatti isin. Kana keessa jiru isinitti agarsiisuu hin danda'u. እምነታችሁ ከፍ ይበል። Harka keessan ol qabaa። እጃችሁን አወዛወዙት። የሁላችሁ የክርስቶስ ደም ዛሬ ትኩስ ነው። ኃጢአትን ይቅር ሊል ይችላል። ኃጢአትን ይቅር ሊል ይችላል። ዛሬ የሁላችሁ እናንተ በክርስቶስ ነፃ ናችሁ። እናንተ በክርስቶስ። የእግዚአብሔር ልጆች ናችሁ። እናንተ በክርስቶስ የእግዚአብሔር ልጆች ናችሁ። አይ inni jedhu isinii galaan jiru. በማንም አይደለም፣ በትምህርታችሁ አይደለም። በክርስቶስ እናንተ ነፃዎች ናችሁ። በክርስቶስ የእግዚአብሔር ልጆች ናችሁ። በክርስቶስ ነፃ ወጥታችኋል። በክርስቶስ ደም ዛሬ አዲስ ፍጥረት ናችሁ። በክርስቶስ አንተ አዲስ ፍጥረት ነህ። Kiristoosiin ati uumama haaraadha. Jedhamee jedhamee na duukaa ani Kiristoosiin jedha. Uumama haaraadha jedha. Na dhagaa, an raajii hedduu sittin dubbadhu an. Ilaa, Kiristoosiin ati uumama haaraadha. Jedhame, ani Kiristoosiin jedha. Uumama haaraadha. Inni siin jedhame. Waaqayyo gidduu galeera. Ameen. Waaqayyo gidduu galeera. Ati amma isaatti karaa jalqabdee barsiisa. Nagaan kee deebi'eera. Abaarsi Ameen. Bilisa baaseera. Abbaa kees, haadha kees, lafa isaan jiranitti Waaqayyo abbaan koo bilisa baaseera. Ameen. Waaqayyo iddoo isaan jiran sana argeera. Haadhi kees ni dhukkuba. Haadha kees ni dhukkuba. Abbaa kees ni dhukkuba. Waaqayyo abbaan koo amma sababiiti lafa kana jirtuuf isaan amma sa'atii kanaa jalqabee iddoo isaan jiranitti bilisa baaseera. Ameen jedhi. Ndaa'u wayi isaaniitiif rakkinaaf cinqii dhiphina guddaa keessa jirtaati. Haati kee wayi abbaa kee sitti himte dhageessee atis bilbilaan guddaa raafamaaf ciniinsuu guddaa keessa jirta. Dhugaadha? Dhiphina guddaa keessa jirta wayi isaaniitiif. Ati waan itti yaaltu hin qabdu. Waaqayyo abbaan koo inni waaqaaf lafa kana uume garuu dursee lafa sana ga'eera. Waaqayyo waaqa warra hiyyeessotaati. Isheenis bilisa. Ati kees bilisa. Abbaan kees bilisa. Nagaan guddaan isaaniif ta'eera. Sababa keetiif namni ja'a bilisa ba'eera. Maa inni? Maatiin keessa nama meeqa? Nama ja'a. Isaan bilisa ba'aniiru. Kuuliin maa inni? Kuuliin maal keeti? Haadha keeti mini? Waaqayyo ishee bilisa baaseera. Maqaa Yesuusiin bilisa baaseera. Maatii kee keessatti wal dhabiinsatu jira. Wal loliinsatu jira. Wal lolu. Andaa'u maatii keetti lolli guddaan ka'ee ture. Namatu ajjeesuudhaaf labsii irratti baasee ture. Maasii irratti namni wal lolu maa inni? Maasii irratti nama ajjii walitti bu'u. Waaqayyo abbaan koo sababii tarra dhufteef illee naannoo sanaaf eebba kenneera naan jedha. Ameen ameen. Sababiitti har'a dhufteef maatii sanaaf maasii sanaaf nagaa kenneera. Tuggiinis nagaadha. Innis bilisa. Maasiin sun eebbifameera. Maqaama Yesuusiin sababa keetiif waan haaraan ta'eera. Iyya, sababa kootiif waan haaraan ta'eera jedhaa. Jedhaa, sababa kootiif waan haaraan ta'eera jedhaani. Waaqayyo sababa keessaniif waan haaraa godheera. Sababa keetiif Waaqayyo waa godheera. Kai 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 lafa. Ilaala harka koo. In Jesus' name. Amen. Wanni si keessatti du'e kana booddee ka'ee ija godhata. Ameen. Amen. Na ilaali. Wanni si keessatti dadhabe kana booddee ija godhatan jedhe. Amen. Atis awwaaltee kan itti dhiistetu jira. Haalli si keessatti kan awwaale. Tajaajila si keessatti awwaalametu jira. Eh? Ati dur worship goota. Eh? Hin waaqeffachiista. Garuu si keessatti dadhabe. Dhiistee jirta. Kufee jira. Waaqayyo amma worship duwwaa mini faarfannaa mataa keellee siin kennaa jedha. Harka kee ol qabi. Mama saka presia. Lera baba baba shia. Maqaa caalu maqaa Yesuusiin bilisa. Maal ishee dhukkuba ishee? Ah. Raammootu moo? Raammootu gurra keessa jira? Maaliif dhufte? Ati ammas isheedhaaf dhufte moo? Isheef dhufte. Isheedhaaf dhufte. Achi dhaqu malee hin fayyu jetteen. Amma utuuti addana jirtu isheen amma achii bilisa baateeti. Iyyi ameen jedhi ka. Waaqayyo abbaan koo isheellee bilisa baaseera naan jedhe. Ameen ameen ameen. Bilisa ishee baaseeraan. Harka kee qabi. Mojoodhaan dhufette harka kee achi qabi. Ha? Yeshiin maal keeti? Yeshii jedhiin ati bilisa jedhi. Maqaa Yesuusin ati bilisa jedhi. በጣም የሚገርም har'a galgalan galta. Raammoon funyaan isheef afaan isheef karaa gurra ishee keessaa harca'a. Ameen. Ijoollee lama argaa. Ijoollee meeqa qabda? Ijoollee lama qabda. Isaanis bilisa. Harka keessan ol qabaa. Maqaa caalu maqaa Yesuusiin isin eebbiseera. Hamaaniif dhiphinni gadadooniif yaaddoon tokkoyyuu isin hin argatin. Humna dhiiga hoolichaan ani isin golbobeera. Maqaa caalu maqaa Yesuusiin ifa haaraa isin irratti baaseera. Har'aa kaasee hamaaniif dhiphinni tokko biyya kanaaf dachee kana irratti hin hojjetin. Mee gadi jedhaa lafa kana qabaa. Biyya kana dachee kana Itoophiyaa bakka buuna. Abbaa si kadhanna nagaa, eebba, ulfina barbaanna. Biyya kanaaf nagaa, eebba, tasgabbii, ulfina barbaanna. Maqaa Yesuusiin nuuf haa ta'u. Biyya kanaaf haa ta'u. Nagaan kee nurratti haa raawwatu. Nagaan kee nurratti haa ta'u. Itti walii galeera. Humna dhiiga hoolichaane. Nagaan lafa kana irratti haa hafu. Nagaan biyya kana irratti haa hafu. Waaqayyo isin haa eebbisu. Isiniin isin eebbiseera. Wanti hamaan tokkoyyuu isin irratti hin hojjetini. Wanti nama dhiphisu tokkoyyuu isin irratti hin hojjetini. Karaa keessan duraa qoraattii seexanni kaa'u kamiyyuu funaaneera. Jireenya keessan irraa wanta seexanni darbatu kamiiniyyuu isin irraa cabseera. Balballiif baajetii haaraan gadi isiniif haa dhiifamu. Nagaaniif eebbi haaraan gadi isiniif haa dhiifamu. Yeroon kun isiniif yeroo bojuu, yeroo nagaa, yeroo eebbaa, yeroo tasgabbii, yeroo waan haaraan harka keessan galu, yeroo eebbi haaraan harka keessan galu isiniif taasiseera. Isiniif taasiseera. Amma torban irraatti namoonni waa ta'uuf jirtu Waaqayyo wayii keessaniif waa fixeera. Ameen jedhaa. Yehullaachuu nama amanuuf hin ta'a kun. Hamma torban irraatti namni waa ta'uuftu jira. Maqaa Yesuusiin isiniif ta'eera.